Guddaa galatoomaa jedhanii jiru. Itti aansee immoo waa isaan jechuu barbaadanii, ani akkaataa mucaan koo kun itti goddaamte hin beeku. Ana biraa yeroo muraasa dura kan isheen nagaa ana biraa deemte. Amma immoo sababa isaa waan hin beeknee fi garaan koo nan cinne, sababa isaa hin barree. Kanaa yoo isin danda'ame sababa isaa kanaa akkana deeggartanii adda naa baastanii, ani humna hin qabu, humna ittiin adda baafadhe, humna ittiin deemee waan kana adda baafadhu hin qabu waan ta'eef imaanaan isinitti kennadha jechaa jiru. Haa ta'u ishee immaa an biraa gaaffii natti ta'ee, gaaffii dhimma mucaa koo kanaa uummanni koo naafa gaafatu, yaada biraa jettanii qabdan yoo jiraate, yaada barbaadan ilma keessanitti madhaati, inni sabatti isinii dabarsuu hin danda'a. Yaada garaa keessanitti isin dhukkubsaa jiru tokko lama jedhaati dubbatadhaa, isin dhaga'aa jirraa nuun. Kana booddee waan hin jedhu hin qabu. Waan hin dubbadhu hin qabu. Waan hin dubbadhu hin qabu. Eshi, obbolaan Boonii si bira jiru, namni biraan jiraa si bira? Eeyyee, na bira jiru. Akkamiin beektaa, Sooyyee? Ookoo. Akkamidha, jaartiin amma jira mitiire, amma kanatti haasa'uudhaaf xiqqoo hin rakkisaa. Dhugaadha. Nama jechuun nama miidiyaan kunis waan hundumtu kun haaraadha jechuun biyaansi silkiimti kun iyyuu isaaniif haaraadha, sii gala mitiire. Walumaa galatti jaartiin haasaa dheeraa haasa'uu hin barbaanne, qaamni dhimmi isaa ilaallatu immoo waan jiru kana adda naaf baasu, akkaataa du'a isheetii kana adda naaf baasu dhala, yaadni isaanii gabaabamatti jechuudha. Akkaataa du'a mucaa kooti kana adda naaf baasu, akkamitti akka ishiin of goddaate, maaliif akka ishiin of goddaate adda naaf baasu, uummanni kun immoo na bira dhaabbadhaa, waan dandeessaniin na bira dhaabbadhaati adda naa baasaa, rakkoo isaa kana adda naa baasaa jechaa jirudha. Tole, ishee hin ga'a. Obbolaan ishee biraan jiru yoo ta'e, gaaffii qaban yoo jiraate, hin qabanis yoo ta'e, deebii barbaadan kennuu danda'u. Obboleessi jira na bira kan jirudha. Eshi, haadha keenyaatiin illee nu jiraadhaa, umurii nu dheeradhaa. Nuti illee hamma dandeenyuun akka dhala keessanii yoo isinii ta'uu baanne illee, hamma dandeenye uummata faana wal qabannee isin bukkee jirra. Isin amma kana of miitanii, gadda keessa amma kana of buustanii akka of miitan hin barbaannu. Isin nu barbaachistu, nu jiraadhaa, umurii nu dheeradhaa haadha keenya. Unuuf isin booniif qofa otoo hin taane, unuuf illee haadha. Unuuf warra isin bira jiruuf, warra isin dhaga'aa jiruuf. Kanaaf immoo yaada keessan, waan isin barbaaddan kana, waan qalbii keessan keessa isin shakkisiisu, uummanni kun isin bukkee dhaabbatee dhugaa barbaadaniifis wal faana isin gargaarraa. Dadhabina isin bukkee jirus immoo hundumayyuu nuti harka mirgaa taanee, akka Booniitii yoo ta'uu baanne, akka Boonillee isinii yoo guutuu dadhabne illee, waan barbaachisu hundumaa isin bira jirraa jechaa jiru uummanni illee. Isin immoo unuuf jettanii, ijoollee keessan kanaaf jettanii, ijoollee biyya keessaaf biyya alaa ta'anii isin faana dhiphatan kana ilaaltanii akkasiin nu jajjabaattan barbaanna, si haadha koo. Ishi, galatoomaa. Galatoomaa, Waaqayyo sin haa jajjabeessu. Kana caalaa harka kee si haa qabu sin jechuu barbaanna. Saba keenya bakka buunee sin duukaa jirra. Yaadi keessan yaada xinnoo yoo ta'e iyyuu, yaada waan baay'ee of keessaa qaba. Kun immoo sabaaf sablammii isin jaallatan hundumaa fi gaaffii kana gaaffiitiin hin gaafatamaa isiniin jechuun barbaada. Gadda keessan irraa kaatanii galateeffachuufis haa ta'u, haqa mucaa keessan barbaaddachuu fi as baatanii nu haasofsiisuu keessanii fi hedduu nu galatooma. Waaqayyo isin haa eebbisu, umurii dheeraa jiraadhaa. Ijoollee baay'ee qabdu, ijoollee isin agarre baay'ee jira, hedduu jira. Isin jaallatu, harka isin qabu, isin jajjabeessu. Kanaaf jabaadhaa, umurii dheeraa isinii hawwina. Waaqayyo gadda kana gammachuu tasaatti isiniif jijjiiru isiniin jechuun barbaada. Haasaa baay'isuun mitiinis, akkuma kanan jedhani, Waaqayyo jajjabina guddaa isiniif haa kennu. Akkuma Hamzaan jedhe, waan na godhamu hundumaan, waan na hojjetamu hundumaan, namoota bukkee gahamuu barbaachisu bukkee geenye akka isin jajjabaattanii hin taasifnaa. Uumaa rakkoo tokko hin jiru. Waaqayyo isin gargaara. Jabaachuu qabdu, cuuccaan faan isin bukkeeru waan ta'eef. Jajjabeessuu qabdu cuuchaafaa jechuudha. Maafanii jajjabina Waaqayyo isiniif haa kennu. Ameen. Yesu Waaqayyo isin haa eebbisuu galatoomaa. Sooyyee itti dabaluudhaan yaada isaan qaban ibsachuun ni ulfaata malee akka natti mana taasaa turanitti tokkommoo lama mucaa kanaa eessa akka isheen jiraattu mana isheen keessa jiraattu hin beeku. Maal akka ishee qabeenyi ishee maal akka ta'e eessarra akka ga'e maalirra akka ga'e ani hin beeku. Kanaafi akka bakkeetti na jalaa hin banne dafqi mucaa kootii akka bakkeetti na jalaa hin banne jedhanii natti himanii turanii xiqqoo haasa'uun xiqqootti cima waan ta'eef. Dhugaadha itti cimaa gadda kana keessa ta'anii social media kanas hin beekan gatii ta'ee fi itti cimaa fuula isaanii irraan hubannaa hin dubbisamu akka kitaabaa gatii ta'ee fi atis immoo baay'ee galatoomi. Egaa akka harmeen keenya jechaa jiranitti haqa mucaa koo naa barbaada, akkamittiin akka isheen duute, mucaan koo gammadduu turte, na bira turte, ol deebite, qabeenyas immoo horatteetti, qabeenyi ishee eessa akka jiru hin beeku, maal maal akka qabdus hin beeku, eenyutti akka kennames maqaa eenyutiin akka jirus ani hin beeku. Kanaaf duraan dursee haqa mucaa koo naa gashaa, waan isheen qabdus immoo naa funaanaa. Mucaan koo rakkattee bakkee teessee kophee xaraddee rakkina baay'ee argitee narraa addaan baatee waggaa hedduu turtee qabeenya kana horattee gaa'ela dhaabbattee mucaa koo gammadduu isheen beeka malee of balleessitee ishee hin beeku. Kuni anaan akka bakka kanarra bu'ee jechaa jiru jechaadha. Haadha keenya irraatii kana dubbisaa jira hundi keenya iyyuu. Kanaaf rakkoon tokkoon jiru, sabi keessanis hin dhaga'eera muyyee. Waaqayyo haqa ishee sin barbaada. Waaqayyo argeera. Waaqayyo duwwaan isiniin immoo sin haa jabeessu. Rakkoon tokko hin jiru. Qaamni ilaallatu as jala namoota hedduu jira. Namoota gurguddoo jira. Namoota seeraa, poolisoonni, namoonni qaama seeraa sirriitti beekan jiru. Namoonni qabeenya Boonii beekan jiru. Hiriyoonni ishee jiru. Kun egaa specially naannoo Boonii namoota jirtanii fi dhaamsa guddaadha isiniin jechuun barbaada. Amaanaa haadha keessanii kana galmatti godhaa. Harmeen keessan amaanaa isinitti kennatteetti, fuula ishee dubbisa magatii ta'eef akka kitaaba fuula kana ilaalaa haqa obboleettii keessanii barbaada isiniin jechuun barbaada. Yaada dabalataa yoo jiraate itti dabalaa warri mana keessaas. Dura maazarii keenya Waaqayyoon isin haa jabeessu. Hunda caalaa Booniin darbiteetti. Booniin deemteerti. Isin jabaachuu qabdanii. Isarraan itti aansuudhaan ijoolleen Oromoo, ijoolleen Boonii jaalattan hundi keessan shamarran jechuudha. Booniin nuuf misaalee turte. Maazarii keenya waan qabnuun gargaaruu qabna. Yoonis isaan bira hin dhaabbatin maazariin keenya akka dubbatanitti namni na gargaaru hin jiru. Booniidha kan na jiraachistu. Ishiin deemteerti. Humnallee hin qabanu ilaalaa jirra. Kanaafuu hundi keessan waan qabnuun yoo namni baay'een birrii 10 10 illee gargaarree yoo walitti dhufe birriin sun baay'eedha. Kanaafuu Meeron, Meeron, dhiifama. Meeron. Gidduutti waan inni haasoo barbaadu amma laa walumaa gala kan isaan dhufanii fi waa'ee waan biraa osoo hin taane tokko uummata kana galateeffachuufidha kan isaan dhufan. Sii galee uummata kanaanii kabajaanii reeffa mucaa koo fiddanii ija kootiin awwaal biratti awwaal ofii kootii awwaallachuu koo fi baay'een isin galateeffadha. Itti aansee immoo haqa mucaa kootii, mucaan koo gammadu turte, waan itti bade hin jiru. Nan rakkadha jettee waan natti himatte hin jiru. Ani hin beeku sababa isheen akkas of gootee fi ani hin beeku waan ta'eef sana baruun barbaada, haqa sana dhugaa jiru sana baruun barbaada jechaa jiru. Kanaafidha kan isaan dhufanii tokko uummata Oromoo, uummata Itoophiyaa kana galateeffachuufidha kan isaan gara miidiyaa kanaatti dhufanii. Lammata immoo haqa mucaa isaanii akka barbaadamudha. Jechuun haqii mucaa koo maal akka ta'e, maaf mucaan koo akkas of goote kan jedhu fidhaa kan dhufanii kanumaadha isaan xumuraniiru isaaniin geggeessinaa Dhugaadha. isaan booda waan jiru isinii Maal akka jiru waan bara beektaa? Dooktor. Baacaa itti fufaa, baacaa itti fufaa, baacaa itti fufaa. Ishi. Dhaga'amaa jira kan kee. Eeyyee jira jira. Bakka baacaan faayoo waan jedhe jiraate baacaaf carraan laadhaa. Baacaanis nama nu faana dadhabaa turedha. Guyyaa muraasa amma kana unu caala eenyutu olitti baacaan dadhabaa turedha. Baacaa waan jettu jiraatte maatii kana takkaa dubbisiiti. Isa booddee waan jiru nuti immoo itti fufna jechuudha keessaatiin maatii kana gaggeessina waan hafetti deebina ishee cuuchaa koo guddaa galatoomi nu jiraadhu dhugaa rabbii. Atis dhala taatee haadha keenya bukkee dhaabbatte sa'aatii kana asiin laayivii kan akkatti nuti arginee haadha keenya jaallaallee akka nuti jajjabeeffannu nu gochuu keef guddaa galatoomi. Baacaaf carraan laadhasti. Baacaa yookiin dammee. Hacaaluu hin haafne. Caaluu haasa'e. Nan jira sagaleen koo jira. Jira jira. Hin jira ceekoo hin jira. Hin jiraan dhaga'ama sirriitti. Hin dhaga'ama hin dhaga'ama odeessi. Galatoomaa waaqesna eebbisu. Hundarra caalaa akka tokkichoon faan jedhan maazariin keenya as nu gidduutti argamuun waan guddaadha. Fuula isaaniirra waan baay'ee dubbifama. Akkasitti gaafa walitti qabamnu waa goonee ba'uu waa hojjennee ba'uudha. Maazariin keenya afaanii baasanii akkasii kana naa godhaa kana naa godhaa nama jedhanii dubbatan miti. Namoonni as keessa jiran asirra jiran namoota baratanidha gara caalu. Yaada namaa dubbisuun yookaan immoo akkabaabii namaa deemuun barbaachisaadha. Namoonni irra caala waan baay'ee hojjechaa turan baacaan faan namoonni sooshaal miidiyaa irratti ol ba'anii hin dubbanne isaan fa'idha. Ituu baacaaf carraan kenname baacaan dubbate natti tola. Isatu duukaa dadhabaa ture kallattii hundaanuu kan baay'ee dadhabaa turan isaan fa'idha. Kanan jechuu barbaada. Xiqqoo rakkoon jira kan callisuu barbaade. Galatoomi galatoomi aceekotillee nu jiraadhu atillee sagalee taatee waan baay'ee nu faana dadhabaa turte nutis ni beekna. Baacaan sitti hin tolu ta'e namoonni sitti tolu takka dubbadhaati maazarii gaggeessina. Hin gaggeessina dadhabaa jiru. Maal isinitti fakkaata? Namni yaada qabu hin jiru taanaan maazarii nuuf adeemanii. Okay, Hamza, ani Abeet. Maazarii gaggeessaa waa jedhaati gaggeessaa bakka ammaa koo. Qoy guddeenaa dubbatuuti hin xumurra. Bakka ani maalin jedhaani harmeen keenya harmeen.